Abbaa dura du'e garaa akaakayyuu isaa keessatti awwaalame maali? Eenyu? Yaali. Maal akkana? Deebi. Waan azaaba caalu kan addunyaa kana gubbaa jiru. Waan azaaba caalu addunyaa kana gubbaa jiru. Aduu. Azaaba caalti aduu? No, azaaba caalti. Waan azaaba caalu. Nyaata hin dhugu yeroo dheeraaf jiraata. Nyaata hin dhugu yeroo dheeraaf jiraata. Ilkii yookaan ibidda. Bravo, bravo. Abbaa dura du'e garaa akaakayyoo isaa keessatti awwaalame. Gaafiin akkasii. Lakkaawa isin lakkaawa. 5 afaan Oromootiin lakkaa'ama. Afaan Oromootiin. 6 9 Ayyee sagalee. 9 5. Bravo. Hamilee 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 hamilee. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Jirra jirtuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, eegaa kan isin daawwachaa jirtan chaanaala Waa'ee Noorooti. Akkuma beekamu egaa chaanaalli Waa'ee Nooroodha. Diraamaa fi koomediilee garaagaraa kan hojjetee kan isin biraan gahaa ture, har'aan tana ayyaana iidaa sababeeffachuudhaaf magaalaa guddittii Harargee Bahaatti argamna. Keessattuu magaalaa guddittii Afran Qalloo obboleettii keenya takka nu biratti argama. Asalaamu alaikum. Eid Mubarak. Akkamitti dabarsuu jirtu egaa? Fataa jechuu jirtu moo gammachuu jirtu? Okay. Soomana kana keessa wanni si mudate maali? Hin dhibne takkallee? Dhugaa? Osoo hin kijibin? Meeqa dhiiste? Afur guutuu? Okay, itti ga'e. Jechuun kan firaa kabaleeffamu. Okay, gaaffii si gaafadha. Gaaffii kana yoo nuti kan harkattu taate badhaasa qaba. Ready? Hamilee kan namni? Okay, gaaffii kee maal jaa? Abbaa dura dhalate, abbaa dura du'e, garaa akaakayyoo keessatti awwaalame. Eenyu? Abbaa dura dhalate, abbaa dura du'e, garaa akaakayyoo isaa keessatti awwaalame. Abbaa dura dhalate, abbaa dura du'e, garaa akaakayyoo isaa keessatti awwaalame. Maali? Eenyu? Yaali. Maal akkana? Deebi. Ayyee. Okay. Hin galle? Yaali kaa, yaali kaa, akkana akkana akkana. Nabiyyoota irraa. Okay, badhaasa dhabdee jirta. Fakkeenyaaf atis badhaasa waan dhabdee jirtu jecha qixaaxama qabda. Ni qixaaxamta. Okay, yookaan immoo maali naa qixaaxamta? Maali naa qixaaxamta? Waan dafii. Isin. Eh? Laa sana osoo hin ta'in mee murteessaa. Maal ariitu? Qarnaatii adii. Shukurnaati? Shiniidha. Okay, shinii dhabee. Asbee shinii. Okay, waan gootu maal beektaa? Qixaanni kee maali? Akka nama jaalallee kee dubbisu daqiiqa takkaaf yookaan immoo sekoondii muraasaaf gartee akkasitti janajjanta, bakka bilbila kee baafadhu. Oh, kanumaan yaalii godhu. Janajjani mee. Hello. Oi kalefi. Nagaa. Oi si adee bara narraa badde malee. Ara. Yaada kee bar. Waa kaan ta'u jiru silaa. Gurgii nuun irra hin teessu. Waa'ee gurgii qofaa. Waa meeqaan qabachuu dadhabe. Innaa si adee bara yoo mana bara dhufta. Ayyaa. Maashaallah harka. Okay, ayyee deebiin maali beektaa? Ilma Aadam yaa. Siite? Ilma Aadam, Nabi Aadam. Sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma. Akkasuma. Sirrumaa? Wayin nama godhe abbaa irraa dhale abbaa dura dhalate sababni Nabi Aadam hin dhalanne qabiyyee irraa uumame abbaa dura ta'e garaa akaakayyoo keessa dhalate garaan akaakayyoon isaanis lafaa jechuudha. Akkasuma akkasii. Okay, galatoo obboleettii qaalii biraa. Duraan dursa maqaan keenya Abdul Hah? Abdul Mannaan. Abdul Mannaan. Mannaan maashaallah. Okay, gaafii si gaafadha Abdul Mannaan. Qophiidha. Qophiidha. Soomana kana akkamitti dabarsite? Akka bareedaa. Hah? Akka bareedaa. Akka bareedaa dabarsite. Soomantee dabarsite moo akka bareedaa dabarsite? Soommanee siin dabarse. Eegaa soomantee dabarsite. Okay, mee gaafa ijoollee irraa maal fa'a yaadatta mee fakkeenyaaf amma guddattee jirta. Guddaallee hin jaamtu ummaa keetiif ijoolleedha. Haa ta'u garuu gaafa ijoollee maal fa'a bitatta yoo nufi maal siin binne fa'a aarta. Silkii. Silkii maal? Ayyaa. Okay, silkii. Silkii yoo waan takka hin Hawwataa? Silkii. Amma silkii ni qabdaa? Eenyudha? Okay. Iidarraa akkam? Ijaarraa bareedduudha. Maaltu irraa si aarsa maaltu irraa si gammachiisa? Ijaarraa haaraan qabdu gammachuu malee. Dhugaa? Sirraa mul'atu. Eewwa. Okay. Gaafii si gaafadha. Gaafii si gaafadhu maal jetti? Ni nyaata. Egaa Abdulmannaan badhaasa qabda. Gaaffii kana immoo itti yaadi hin qabu. Badhaasni kee qarshii 100 fudhatta jechuudha. Okay? Hanqaliiti haa? Saniifuu itti yaaduu qabda. Ni nyaata, hin dhugu, garuu yeroo dheeraaf jiraata. Nyaata hin dhugu yeroo dheeraaf jiraata. Waacha. Yeroo dheeraaf jiraata. Ni nyaata hin dhugu. Dafi gaa dafi. Kalluuna. Kalluun ni nyaatu? Hin dhugu. Ni dhuga. Dubbatinaa? Okay. Ni nyaata hin dhugu jette. Yeroo dheeraaf jiraata. Dubbatinaa? Ni nyaata hin dhugu. Garuu yeroo dheeraaf jiraata. Dhumattee jirti. Malaaqaa. Soogondee kan dhumatte. No, malaaqaa miti. Ayyee gaaffii biraa. Okay. Okay. Bada wanta qixaaxa kee ni qixaaxamta. Atis badhaasa argatta. Okay. Waan jedhamu gaafa. Maal haa qixaaxamu? Osaamaan nu haa kabalu. Osaamaan nu haa kabalu. Kabalaa miti, kabalaa miti, waan biraatti. Akkamti mana? Naa qixaaxaan. Kana booda fotoon ka'in footoo jaalala. Okay, waan biraa, waan biraa. Waan biraa. Shantama. Nama biraa. 50 sun ta'e waan. Okay, akki goonu amma. Kun shaappii isa sun ta'e gurra qabatee akkana jedhama ta'e. Akkasi ha? Mee. Ugguguraan. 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 Uggushan qaba. Ugguguraan. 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 Qixaaxa kana jijjiiraa. Qixaaxa kana jijjiiraa. Haa qixaaxa kana. Duraan deema jilbitti na jalaa deemi. Okay, sirraa eegalamtu. Okay, ugguguraan bakka. Akkana. Dandeessanii isin danda'a garaa. Isin danda'a garaa. Ay, yoon harkatti barqaa shirba. Hin deebisaa yoo nu gaafadhu. Boru fatanaa qabnaa fatanaan dhufinuu jira. Mana keessaa gaafadhu amma. Obsi nin gaafadha. Ah, qixaaxa. 10. Gurra qabadhu godha. Kannaa. Takka. Waan haa. Two. Lakkaawa isin lakkaawa. 5 afaan Oromootiin lakkaa'u. Afaan Oromootiin. 6 9 Ayyee sagalee. 9 5. Bravo. Hamilee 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 hamilee. Okay. Obboleessa kiyya qaalii fi gaarii galatoomi waan sagantaa keenya irratti yookaan kaan namoonni wajjin hirmaatte galatoomi sin jedha. Maqaa hordoftoota kiyyaatiin. Maqaa hordoftoota keetiin galatoomi. Dhaamsa dhumaa mee ayyuu Iid Mubaarak jechuu feeta. Dhaamsa dhumaa namaan jechuuf barbaadu hordoftoota kee kan biyya keessaa yookaan kan biyya alaa warra jiran hundaanuu Iid Mubaarak hin jechuu barbaada. Nama biraa. Nama biraa faamilii kiyya warra biyya alaa jira hunda isaanii ammas warra biyya keessa jiru Iid Mubaarak. Ummaatii abbaa kee hundaa. Hunda isaanii. Walumaa galatti jechuudha. Walumaa galatti Iid Mubaarak. Eid Mubaarak jennee jirra. Duraan dursa eenyu maqaan kee? Alamdiin Abdiin Nabi. Alaamuddin Abdi, maashaallah. Okay, Alaamuddin gaafii si gaafannaa duraan dursa sagantaa keenya irratti hirmaachuudhaaf galatoomi jira maqaa hordoftoota keenyaatiin. Haa ta'u garuu sawwana baranaa akkamitti hojjeta? Soomana baranaa haala bareedaadhaan ibaadaadhaan Quraana qara'uun takbiir haala addaatiin dabarsine soomana baranaa bareeda haala bareedatiin dabarsine. Xiqqisha xiqqisha xiqqisha. Waxanoota xiqqisha. Soomana akkanaa akkamitti akkamitti? Xiqqisha xiqqisha xiqqisha. Xiqqisha xiqqisha. Dhiifama. Okay. Soomana baranaa akkamitti dabarsite? Soomana baranaa haala bareedaan dabarsee soomana soomanuudhaan salaata halkanii taraawii dhaabbachuudhaan sunnaa isaa salaatuudhaan akkasuma tasbiiha subhaanallah zikrii rabbii godhu ooluudhaan haala bareedaan akkasii dabarsanii kurna boodaatis itikaafa ta'uun har'a kan itti gammachuu Rabbi nurraa qeeban. rabbiin gaariidha. Inshallah ta'ala. Okay. Soomanni baranaatii fi kabara dheengaddaa adda maaltu isa godha? Kabaranaa nama hunda wajjin musliimoota harka qalleeyyii gargaaruudhaan bakka musliimoota wajjin haala bareedaadhaan dabarsuu wanni bara 19 bira ta'e. Iidoo akkamitti qophootee iida akkamitti? Iidaas haala bareedaadhaan obboleeyyan kiyya jira adda addaa faayyaadhaan haala kanaan dabarsa jeetiin kalaqama. Okay, gaafii si gaafanna. Gaafii kana yoo nuuf deebiste badhaasa qarshii 100 qabdi. Okay. Waan jannata caala. Waan addunyaarra jira. Kan addunyaarratti jannata caala. Si galee? Maali? Waan jannata caala. Addunyaa irratti addunyaa irraa jirtu Waan jannata caalaa kan addunyaarra jira. Maali? Addunyaa irratti jannata caalaa si galee addunyaa irratti beeka akiraatti osoo hin ta'in garuu maal inni? Addunyaa irra jannata caala. Akhiratti Ayee waan addunyaa irra caala. Addunyaa irratti jannata caala. Jannata addunyaa jechuudha. Dadhabdee? Sii deebisuu baqa? Ni qixaatamta? Jaartii miti. Salaataa miti. Ati maashaallah gaafa reefutti si deebisee. Jabaadha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Si galee? Akkasii salawaata gisee sirra buufannee maarree jannata akhiraa harkanna. Akkasuma akkasuma. Saniifuu maal haa qixaatamu sheekni? Warra garaa laafoo si wal ga'e. Sheekha qixaatatti hin jedhe. Okay, ayyee sheekha quraanuma nu qaraata. Sheekha kamiin si qara? Suuruu feete? Gabaabaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين صدق الله العظيم. Maashaallah harka. Okay, galatoomii sun jenna obboleessi keenya ta'a. Illaan galatoon. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Xumura irratti eenyuun Eid Mubarak jechuudha? Hordoftoota keetii fi akkasuma faamilii kiyya warra na beeku hundaanuu Eid Mubarak hin jedha. Galatoomii. Illaan galatoon. Waan dursa eenyu waan ka'e? Obsaa. Obsaa maashaallah. Obsaa. Soomana kana osoo soomne meeqa fuute? Osoo soomanii moo? Osoo hin soomin meeqa furte? Takka illee furree jechuudha. Serious? Okay, gaafii si gaafadha obsaa. Mee soomana bara deengeddaati soomana baranaa maaltu adda godha? Wallahi maashaallah khabarana kanaatu hedduu irra bareedaadha. Maaliif jennaan bara dabre hedduu roomaa ture. Hedduu waan roobni ture nama waa xiqqoo dhufe yeroo guddaan nama mana wanni masgiida salaatee jechuudha mana salaatee. Khabaranaa kana immoo maashaallah hedduu nama hedduu dhufee namas gammachiisaa. Okay, gaafii si gaafadha. Abbaa dura dhalatee, abbaa dura du'e, garaa akaakayyoo isaa keessatti du'e awwaalame. Eenyu? Abbaa dura dhalatee abbaa dura du'e garaa akaakayyoo keessa du'e Awwaalame. Awwaalame. Ilma Aadam. Maashaallah, maashaallah. Okay, gaafii biraatti si gaafadha. Ni nyaata hin dhugu yeroo dheeraaf jiraata. Ni nyaata hin dhugu yeroo dheeraaf jiraata. Ni nyaata hin dhugu yeroo dheeraaf jiraata. Ilkii yookaan ibidda. Bravo, bravo. Okay. Obsa. Dhumarratti mee fakkeenyaaf dhumarratti maal dhaamte? Wallaahi dhumarratti uummata musliimaa addunyaa irra jiru hundaafuu baga ayyaana Iid Alfaxiriidhaan isin gahee hin hundi isaaniitu atirraa eegalee jechuudha. Galatoom obboleessi kiyya qaalii gaarii. Anis waan asirratti yeroo kee dhaabbattee aduu kana keessa chaanaala kiyya irratti argamte maqaa hordoftoota kiyyaatiin galatoomii siin jedha. Thank you. Badhaasa kee qabda. Egaa fidi gaafa. Nama godha. Gaafii nama deebisee. Maaloo shantu. Maqaan isii biisi. Aboo. Aboo. Gaafii lama. Gaafii lama. Aboo an qe'ee xarraan tana qarshii lama lama si hunda keessan. Maal isa? Qarshii lama si kenna. Salfii seenu. Akka nama taaksii Addis Ababaa. Annuun diriira irraa murra. Galatoom galatoom. Galatoomii. Namni hanqaleta fudhachuu barbaaddan. Na bira kottaa boo. Namni hanqaleta fudhachuu barbaaddan har'a qarshii 200 qaba. Okay, maal si dhagahame? Maal si dhagahame obsa? Gammadee. Wallahi hedduun gammadee. Chaanaala Qarshii 200 kana akkam goota? Kunuunsaa ittiin Adeemsa akkamitti goota? Saayiboota kana taaksii waan taaksii qaban beekaa. Isaaniif hin hira hundaaf. Jettee? Anillee ni fudhadha isaaniif sin. Anarraa taakkaa. Egaa atillee keessa jirta. Maashaallah maashaallah. Okay, galatoomii obsa. Duraan dursee eenyu maqaan kee? Hamzaa naan jedhama. Hamza. Hamzaa eenyu? Hamzaa Ayyuba Haamud. Okay, soomana kana akkamitti dabarsu? Soomana kana ibaadaa fi Rabbiin gabbaruu fi waan duboota. Manzaraaf irraa baasa ganaadhaa. Irratti irraa. Okay, Hamza dhiifama. Irraa bareeddi. Yeroo sirra irraa bareeddi malee. Sirra irraa bareeddi. Walla. Eenyu irraa bareeddi? Eenyu irraa bareeddi? Akkuma gaafii si gaafattu biyyi gaafii ka gaafatu. Okay, Hamza, gaafii si gaafadha. Gaafiin badhaasa qaba. Dhiifama. Anjamaadha. Okay. Ija baranaati fi ija bara dheengaddaa maaltu adda godha? Ija baranaa fi ija bara baranaa wanni adda godha. Ija bara dabree roobaa ture namni irra guddaan sanaan. Cinaan osoo as deemu irra roobee harama galuu ta'e cinaanis fiigee masjida isaa kan jiru ture. Ija baranaa ammoo akka waan namni sitti dhufee akka waan namni amantii isaa ibsachuuf dhufeetti heddumminaan dirreen iidaa hunda gahuu didee mimbaar kajaamu kun guutuun akka keessa salaatamuu ture jechuudha. Garaagarummaan barana irra salaatamee akka addaatti akka namni harkeetti akkana mul'atu jechuudha. Okay. Gaaffii si gaafadha. Gaaffiin badhaasaa ganaadha. Mee gaafa ijoolleetti si deemsina. Amma nama guddaa taatee jirta. Gaafa ijoollee yoo nuti warra keessa maal si binne gootu turte yookiin immoo aaru turte. Akkanumatti. Ani gaafa ijoollee jettee waan gaafa ijoollee irraa yaadadhu ammoo waan naa himamu irraa yoo jiraate. Eegee birte irraa gaa. Eega birte. Waan namaa bite shubbutii maarree kana. Amma waan takka hin beekne. Ammaa miti gaafa ijoollee. Kanaa himamu waan ta'a. No haati Gaafii ta'e mee ifa naa godhi gaafii. Gaafa ijoollee fakkeenyaaf anis gaafaan ijoollee yoo nuti warri kiyya waan takka naa bitu baate aaruun ture. Fakkeenyaaf shubbutii haa taatu ta bishaanii. Bilbila kayyoo sun gartee sanaa taatu haaloo ta'etu ture. Kam aaru turte yoo fi kam siin bitin. Qawwee bishaanii bishaan kanaan hedduu fedha. Meeqa dhufe? Guyyatti litira 2 waan hundi. Okay, gaafii si gaafadha. Gaafii badhaasaati. Gaafii kana yoo kan deebisu taate badhaasa qarshii 100 qabda. Ready? Okay. Abbaa dura dhalate, abbaa dura du'e, garaa akaakayyoo isaa keessatti awwaalame. Maal? Abbaa dura du'e. Abbaa dura dhalate. Abbaa dura dhalate. Abbaa dura du'e. Abbaa dura du'e. Garaa akaakayyoo isaa keessatti awwaalame. Gaafiin akka Ha? Gaafiin jechuudha. Jabdura. Waan ifaan ta'in isaa akka fakkaatu jabduu. Ta biraa jijjiirame. Ta biraatiin jira. Walla? Dhugatti. Barra gaafii dhugaati. Barra jechuun dhugaan an galle. Okay, ayyaa. Okay. Ni nyaata, hin dhugu, garuu yeroo dheeraaf jiraata. Ni nyaata. Hin dhugu. Hin dhugu. Yeroo dheeraaf jiraata. Ati sin gaafanne. I think sumsuma na fakkaata akka qoraan nyaatu bishaan sin naqamu. Yaalu jirte garuu akkasii. Yaaltee jirte. Bravo. Sumsumuma na fakkaata. Laa sumsuma miti. Yaalu jirte deem. Naannoo san jira. Waa lama ati si gubbaas ni jira wanni sun garuu waan biraattis itti fayyadamuu dandeenya. Qaama kee gubbaa ni jira. Qaama kee gubbaa jira. Ilma mana keessa ture. Ilma mana keessa. Akkana seeraa alaa. Malaammaltummaa yaa'u. TPLF hin ta'in kaa. Ayyee. Qibaaba. Qibaabni na gubbaa maal godhaa miti. Qibaabni si gubbaa maal godhe yaa. Ayyee. Ati yaada baddu waan. Yaa. Rifeensa. A'a. Maali? Galchitee? Okay, naa si deebisa. Rakkoon qabu. Ilkaan yookaan kaan ibiddaan. Silaa amma ibiddee itti bikka sunsumaa kan bareedaadha. Ni nyaata. Ooma nyaata malee wayii dhugaadha. Bishaan gizee irratti ni gannee ta'e ibiddi ni dhaamaa. Ilkaanoo ni nyaatti malee hin dhuydu bishaan. Sigala? Ka gaaffiin biraa hoo? Ka gaaffiin duraa maali? Ilma Nabi Aadam alayhi salaam. Isa dura dhalate, isa dura du'e gara akaakayyoo keessatti awwaalama. Nabi Ahmad, Nabi Aadam hin dhalanne ni uumame wantarraa. Garaan akaakayyuu isaa hoyi biyyeedha gaa. Akkasuma miti anaaf isii jechuudha. Galatooma iyyaa. Dhiiba maqaa. Maazaraati. Kaameraa irratti gaafatan. Okay, lakkoofsa eenyu maqaa kee? Mujaahidiin jedhama. Manzumaa ni baasta? Ni baasa. Ni baasta. Maashaallah. Okay, Ustaz Mujahid. Moo akkana haa jiru moo Mujahid maal jedha? Mujahid Mujahid. Okay, iida kana iida tana akkamitti dabarsite? Kana alhamdulillah bareeda dabarsite. Okay, Sheikh Mujahid. Gaafii si gaafadha. Gaafii kana. Sirri jira. Gaafii kana yoo namni kan harkatu taate qarshii 100 qabda. Kaarduma itti naqatta. Qarshii 100 illee numaa namaan gootu. Yookaan kaan ammoo hiriyoota kee hojii deemu jirtu. Assan kaaffee dheeyitee fi buna afeerta. Kamiin irra caalta? Kamtu irra si caala? Buna isaan afeeru moo kaardii fi Paappaa si geessu irra wayya. Papa. Bareeda, yaada bareeda. Garuu saranyaa na dura jira. Okay, gaafii si gaafadha. Waan azaaba caalu kan addunyaa kana gubbaa jiru. Waan azaaba caalu. Addunyaa kana. Aduu. Azaaba caalti aduu? No, azaaba caalti. Waan azaaba caalu kan addunyaa kana gubbaa jiru. Hin jiru taa'u. Deebiin hin jiru taa'u. Deebiin hin jiru. Akkamitti? Ni jira, ni jira. Yaala, yaala. Waa'ee amantiirraa inni garuu sheeka waan taateef kan si gaafatu. Aboo sheekaa miti sheekaa. Jechuun kan mu'mina nama fakkaate maashaallah. Aboo Hamzaa sister. Staasi. Ustaaz. Ah, gaafis jiru ayya. Waan jannata caalu kan addunyaa kana gubbaa jiru. Jannata caalu. Lakki salaataa yaalu jirta garuu ati. Okay. Ibaadaa. Ah. Soomana zakkaa hunda fixi lafa. Isaan gaafate. Soomana Okay. Soomana zakaa. Ah. Yoo nuti gaafii kana deebisuu baate ni adabamta. Imaana. Eh? Huh? Imaana. Imaana? No. Yaali. Sodaa Rabbi. Ah. Yaali yaali. Subhanallah astaghfirullah. Usa usa usa. Subhanallah astaghfirullah. Sodaachuu. Ah. Bakka. Ustaaz deebisi gaa ustaaz ustaaz. Ustaaz na gaafata. Tamam bro na gaafata. Okay, waan biraan si gaafata. Waan haraam ta'e kan asiin dura hin godhamin haganaaf illee godhamuuf hin ta'e. Astaghfirullah. Waan haraam ta'e kana amma dura hin godhamin kan ganaaf illee godhamuuf hin ta'e. Haadha hojii rafuu. Ah? Haadha hojii rafuu. Ah, sunillee bareedaadha garuu namni aadaa hojii rafuu miti. Astaghfirullah garuu. Qaama amma dura hin godhamin. Haganaaf illee godhamuuf hin ta'e. Haraami garuu waan san yoo goote haraami amma duraas hin godhamne ganaaf illee godhamuuf hin ta'u. Hin jiru garuu amma booda waan godhamuuf ta'us. Garuu kaa Hin jiru waan ammaan duraas hin godhamne kan ammaan booda godhamuuf ta'ullee hin jiru. Maali duuba ree wanni hin jiru? Numaa hin jiruudha. Hin jiruudha wanni. No akkasii. Akkas deebiin. Okay. Sheekha, ani sheekhaa miti jettee mi? Duraan sirraa hin qaanfadhe. Ni aadamu kun. Ustaada keenya nu adabu. Ustaada nu adabu. Dhiiba maashi. Ni adaba baay'ee. Okay, maal adabna? Eh? Ati dhiisi yaa. Quraana agaru. Quraana biqiltu barbaanne agaru. Ololleen adaban jaamu. Ah, rakkoon qaba. Nama arrabsu bareedu bitu. Areeda nama arrabsuun haraami. Ah, gaafilee siif hin deebisa. Gaafilee yoo nuti si deebise waan jannata caaluu kan addunyaa kana gubbaa jiru Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waan azaaba caalu kan addunyaa kana gubbaa jiru Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam salaawata irra buufachuu dhabu. Si galee maal? Waan amma dura hin godhamin kan ganaa godhamuuf illee hin teenyu haadha manaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam fuudhuu yookiin kaan ammoo dhaalu. Ustaata kiyya narraan darbii. Ayya maal haa qixaaxamu? Ustaata kiyya narraan darbii. Quraana nu qora. Silaa garuu hariida akka keetii qabaadhe buluu kaaf yaada inti busa TikTok ittiin dalagu ture. Atis immoo qabdu takkuma naa. Karaa dheeraa miti. Quraana bakka guddaa miti Abu Tawsii qabe. Abu Tawsii nu qaree No no wa. Baga asman irraa karaa godhe. Wallah. Ayyee bakka akki goonu amma obsi obsi akki goonu waan biraati miti. Haadha manaa qabdu moo faamilii wajji qabdu? Faamilii wajjin. Irra bilbilta. Nu hundinuu nama meeqa? Takka lama sadii afur. Yoo ni faayyaman. Dheeneetichitti fatara nyaanna. Biyya ayyaana. Keessummaa nama 10 fidee dhufu jira jettaani yoo ni faayyaman dheeneeti fatara nyaanna. Egaa irra bilbilta. Nama meeqa nuti? Takka. Takka lama. Takka. Nama 10. Ah, okay. Nama 10. Nama 10 fatara qopheessi. Fatara nama 10 qopheessi. Maal ishee? Maali? Warra sheekaa kun of gaachisa. Laawudu godhe. Laa yoo nuti hin danda'amne it's okay. Rakkoon qabu. Maashaallah. Carraa qabdaa yoo nuti hin taane. Baate. Baate. Kaasni? Ay, akkanatu si geessine hin jettuuni. Kaasnaan ni deema. Inshallah. Warra saamuu tolchan. Bakka. Boodarratti maal jettamee dhaamsa galuutti? Jechuun kaa eenyuun iiduu mubaarak jechuu feeta? Haadha manaa jira, baabee. Uummata Islaamaa hundaanuu haadha manaa manaa adda fuudhee uummata Islaamaa hundaanuu bageetti isin hin jechuudha. Walumaa galatti Walumaa galatti galatooma obboleessa kee xiqqaa guddaa galatooma. Iid mubaarak. Carraa gaarii. Mubarak.